rakkoon keenya nuti nama wallole yookaas immoo jaarsaaf jaartii adda ba'e walitti deebisuu caala guyyaa isaa walii kan fa'aa eegganna yoom walii kan akkam ta'anii kan eegganna akkas eegganna haa ta'u malee viidiyoo roozaan eengadda hojjette jalaa fi Sumayyaan kaleessa gadhiifte sana baay'ee maal jettan beektu viidiyoo takkallee kaleessa hojjette Saayidoon Araba hin fuudhu osoo akka fedhe iyyuu yoo Oromoon didde Sumayyaa masanallee itti haa deebi'u malee Rabbii walitti isaan haa deebisu akka amantaa keessanitti kadhaafi jennaan tokko maalnaan jette beektu inshaa Allah Sumayyaa sana fuudhu manna Arabuma nuu fuudhu nuuf wayyaa jetteen fuudhamte abaatu malee YouTube koo jala fuudhameeti YouTube koo jala isheen akkas jette naa barreessite jechuudha badiyete jala si balleessu mal fuutas laayooti YouTube koo jala indeewwan warri Arabaa fuudhu jettan hin taayinaa mi'as jala ilaame akka gootanii waan qabdan narraa fudhaa deemaame dhugaa Rabbii isin jedha maal narraa qabdomma laayikii ma tokkoof subscribe tokko narraa qabdu mee fudhaa deemaame warrumti Saayidoon Arabaa haa fuudhu jettanii akkuma subscribe keessa fudhattanii deemtanii natti hir'atu ilaala fudhaa deema dhugaa Rabbii nama ajaa'ibdanii bar Sumayyaa sana jireenya Saayidoof Sumayyaan jiraachaa turan beektu gammachuu isaan itti turan beektu dhugaa Rabbii namni gammachuu isaanii durii hawwee yaa Rabbi yooma ani heeruma yooma ani fuudha yaa Rabbi jechaa ture viidiyoo Saayidoo fa'aa ilaalee jechuudha har'a garuu akka carraa ta'e yoo namni wallole yoo roozaan eengadda hinnaa dibattee akkanatti qashqas jettee Saayidoo bira deematte nu gammachiifne maa dubbii afaan na balleessitu jedhaani bara nu gammachiifte deebistee moo dela piraanki nuun jette gara Umarra geesse moo piraanki taatan malee anoo Sa'aadaa biraan deema jette dee kanaafuu Saayidoon eenyuun fuudhuu qabara Sumayyaa itti deebuu qaba Sumayyaan waamicha goonaa fi immoo maal jettan baay'een keessan immoo namaa koomentii jalatti hin gabbarta kaa hin kadhatta kaa innoo sin barbaadu innoo akkasuma singo hin barbaadamaaf hin barbaadu haadha ijoollee isaa ganamaati ijoollee isaati Saayidoo nama barreeffama Sumayyaa san argee yoona kana lafa ga'ee samii ga'ee addunyaa ungatee deebi'a dhugaa Rabbii hin gammada isin amma Saayidoon amma yoo as deebi'u tarii fagabbaduu danda'a Sumayyaan akkas jettee na kadhattee ani garuu ittiin deebi'u ani garuu hin barbaadu jechuu danda'a maaliif innillee takkaa of jajuuf jechuudha maali jennaan immoo Saayidoon keenya jenneellee Sumayyaa kana hacuucuu hin qabnu jedhe maaliif garuu gammadee jira isin garuu akkatti uummanni barreeffama Sumayyaan eengadda maxxansite inni kaan viidiyootiin inni kaan koomentiitiin hin kadhatta kaa nutti hin deebitu wallaahi nutti hin deebitu Rabbiin Saayidoo sin deebisii nuti sin feenu akkana hundi inshaAllah hima agartan ishuma itti deebi'a xumurarratti Sumayyaa matu jaartii Saayidooti hima agartan kana taa'eega abbaan feete Saayidootti heerumte jiraachuu hin dandeessu dhugaa Rabbi isinitti hin fuudha garuu jaluma abbaati hin fuudha jaluma abbaati sinii galee maaluma qaba yoo uumammoo Rabbii walitti isin haa deebisu isinumatu jaarsaaf maal yaa uummata kee ani dhugaa Rabbii isiniin jedhaa maal isinitti fakkaate ani tosaa walitti deebi'anii dhugaa Rabbii addunyaa kana yaa Rabbi galanni kenna dhugaa Rabbii jireenya kee keessatti waan ta'e gammachiisu Saayidoo fi Sumayyaa walitti deebi'uu bichaadha dhugaa yoo isinitti bufte maaliif jireenya isaanii ka duraanii gaafa argitu atillee jireenya aabbachuuf si hawwisiisa ture jireenya isaanii dhugaa Rabbii nama baqa atillee yooma akka isaaniitti jireenya godhaa yooma akka isaaniitti abbaa manaa akkasii argadhaa yeroo yeemen jiran dhugaa Rabbii viidiyoo isaanii deddeemaa roozaan immoo ofii nuti taphatte gurra keenya murtee barbareetti akkana gootee afaan nu keesse umarratti piraanki nuun jette ani piraanki isin godhe malee Sa'aadaa bira deemaa jiratte hinnaa ishee kashkash godhattee bareeddee Saayidoo kiyya biraan deematte guyyaa sana hundi keenya gammannee ani garuu viidiyoon hojjenne guyyaa sana maaliif beektani ima bare akka shannu sobdu amma gurbaan kun eenyuudhaaf jettanii Arabitti argattanii koongiraagileeshinii yaa Sumayyaati immoo maaliif kana maxxansitee nuti sin feenu jettani ndee namni tokko yoo badii isaa ofirratti baree dhiifama nama gaafate akkas jechuun qabdan ture dhugaa Rabbii isheen dhiifama gaafattee isheen amma akka yaada isheetti Saayidootiin dhiifama gaafachuudha sinii galee yookaas immoo natti deebi'ii jechuu isheetti maal gootire namni gaafa deemee moohamu atama fakkeenya bu'aa tokko irratti yoo moohamuu barbaaddu daddaftee osoo hin moomiin dura waa tokko uummatta Sumayyaan amma Saayidoon akka Araba fu'u bartee akka moohamtis bartee
akka Sa'idoon isheetti deebi'u immoo haala uummatte. Bakka bartee jirti. Maaliif dhugumatti Sa'idoon Arabittiin hin fuudha. Akka yeroo biyya keessa Sumayyaan as deemtee achi deemtee cagangartu ishee sana cagangaruu hin dandeessu jechuudha. Kanaafuu akka moohamte gaafa baruuf kaatu walitti deebinaa ijoollee keetti deebi'ii kana jechuun baay'ee nama gammachiisa. Dhugaa Rabbi Arabittii dhiisee otoo itti deebi'ee baay'ee nama gammachiisa. Dura maa'istee deemtee dura Sa'idoon naqata seetee dura maalii taata seetee innaa lillahi maa yoo kaate maa rakkoo qabama. Sa'idoon amma kanas waliin rakkachaa ture maalii gootee sana taate isheen iyyuu dhugumatti Sa'idoon waamtee hin jirtu itti taphachuuf waamtee akka adurree antuuta qabdee itti haasoftu akka itti taasisaa jirti. Garuu jirmoo dura fiigdanii walitti hin deebi'ina Sa'idoo itti hin deebi'in Sa'idoo bakka isheen akkas jettetti dhaqin hindee yoo walitti deebi'an waan gaarii. Maaliif namoonni baay'een gurra qeensanii akkanatti roozaa eeguu jiran akkuma koo jechuudha. Anillee osuma roozaa eeguu guri lamaan na duudee taa'e. Amma roozaan deemtee yoo Adaama sana keessaa yoo deemte Saadaa bira deemte eessa Sa'idoo argiti jettanii roozaa sana sossobii maal namni caalaa eega jira amma roozaa kana dhugaa Rabbi. Hindee amma furmaanni jiru Sumayyaa bicha bakka. Sumayyaatiin Sa'idoon dhaqee jilbatti kufee kadhatee deeffachuu qofa. Baga waammatte Sumayyaan baga boosse abbaa manaa ishee boosse kunoo kaa maalii taate hindee baga boosse boonii ambassaa kana soo argatanii hin badee dhugaa Rabbi. Boonii akka Sa'idoo kanaatu argatanii hin badee jaarsa ofii abbaa ijoollee lamaa miti kana osuma bakka isaa hin beekne maalummaa isaa hin beekne osoo boossee deeffattee sitti badu bar dhugaa Rabbi. Hindee baga boosse isheen amma suuraa tokko kaleessa boosse gadhiifteennan kunoo kaa akkas taatee kunoo kaa Sa'idoon si barbaadu Sa'idoon hin barbaada inshaa wadabina. Sa'idoon haadha manaa isaa hin jaalata otoo isheen itti deebite hin gammada dhugaa Rabbi. Waanuma isheen itti deebi'uu diddeef araba jala fiiguu eegale malee araba fuudha jedhee murteesse malee Sa'idoon jaartii isaa jibbee isinitti hin fakkaatin. Garuu namoonni baay'een akkuma inni jaartii isaa jibbee bakka akkasitti fudhattan. Sa'idoon hin jibbine sijjambar Sumayyaa jibbe malee dhugaa Rabbi. Sa'idoon ishee jibbee hin jibbine osoo jibbatee hamma kana Yemen keessa Gondar keessa Adaamaa keessa Finfinnee keessa hin deemu. Garuu namoonni baay'een akkanatti gammaduun ayoonnoon hin beeku dhugaa Rabbi keessaafu suuraa ishee kaleessa gadhiifte akkamitti akka qeeqan ijoolleen keenya dhugaa Rabbi. Qeeqxanii jette kunoo kaa kadhatte kaa kunoo dhamaalina indee argatameetu abbaa manaa ofii kadhatanii osoo argatanii kadhatameetu dhugaa Rabbi argameetu innaa Rabbi walitti isaan haa deebisu. Ani akka yaada kiyyaatti osoo walitti deebi'anii jaaladha garuu isaaniyyuu Sumayyaaniyyuu ishiin jettu Sumayyaaniyyuu Sa'idoo waamtee akka inni Arabittiin fuune cagangaruuf yookaas immoo Yemen sanaatti akka inni deebi'ee galuuf akkana goote malee isheeniyyuu isa hin barbaaddu. Dhugaa Rabbi isheenuu isa diddee jirti waan ta'eef haganatti badaa afaan keessan hin balleessina jechuu barbaada ijoolleen keenya. Irra caalaan roozaa maabutuu dideedha roozaan immoo hin didde. Argaa roozaa hin didde.